أيها المسلمون، أيها الحاضرون لأداء شعيرة الإسلام، شعيرة عيد الأضحى المبارك، فأحييكم بتحية الإسلام، فأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيسعدني أن أقدم إلى مقامكم الرفيع كلمة الترحيب بمناسبة حلول عيد الأضحى المبارك، سائلا الله سبحانه وتعالى أن يعيد علينا أعواما متكررة بعد عام. فأيها المسلمون، يا من حضرتم لأداء هذه الشعيرة، لأداء صلاة عيد المبارك، فأرجو منكم التضامن والتكاتف والأخوة الإسلامية، أن تترجموا في الواقع الملموس الأخوة الإسلامية، وليس بالكلام فحسب، إنما نريد منكم التطبيق، والفرصة سانحة لنا ولله الحمد. والآن نحن نتمتع بالعيش بالسلامة والعافية والخير، فنرجو منكم التضامن والتكاتف. Obboleeyyan keenya bakka tana dhuftan, obboleessa keenya, ilma keenya Kadiir Kantiibaa ni galatoonfanna waan inni hedduun wajji dhaabbateef. Akkasumatti Harbiis hedduun wajji dhaabbate. Ilmaan keenya kun hundinuu alhamdulillahi jaaboo, alhamdulillahi. Har'a bari mangistii teenya bararra, mootummaa teenya bararra tagarteen wajjiin rakkoo teenya furtu bar, ilmaan keenya bar tayaamnu nuu dhuftu, bakka nuti jeenirratti kan nuu dhuftu bar. Alhamdulillahi, Rabbiin kan nuu kennuudhaaf galatooma isaa Rabbii keenya haa galatoonfannu. Akkasumaan ammas waniin isin hubachiisu, yaa du'aat, yaa ulamaa'i، يا مشايخ، يا مسؤول المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية، اعلموا أن هناك مسؤولية جسيمة تقع على عاتقكم نحو هذا الدين ونحو هذا الشعب ونحو المجتمع. Obboleeyyan keenya، yaa imaamman، yaa khuxabaa masjidaa، waan guddoo isinirra jira. Isin bar isin waan namni kun qunnamne qunnamtani. Guyyaa tokko jum'aa keessatti masjida keessatti 200tu salaata, isin booda 200 salaata, sadii salaata, xiqqaatee kan 100,000 kan salaanni jiru guyyaa jum'aadhaa. Kanaafuu isintu nama harkaa qaba. Yaa ummata shuyuuka، isintu ummata harkaa qaba. Ummata kana irratti dalagaa, waan isaan irraa barbaadamu cinaa dhaabbadhaa jaati kaasa. Diin kana ka cinaa dhaabbatu nuyi. Arra yeroo teenya qabna, yeroon teenya arra, yeroon tu yeroo teenya. Alhamdulillahi, jirjiirama guddaa dhufe. Haala arra keessa jirru kana keessa jirjiirama guddaa dhufe. Jirjiirama kana yoo ofirra wallaalle, yeroo arra qabnu tana yoo ofirra wallaalle, tuni waan biraati. Kanaafuu yaa مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية، barati dalagaan tee yaa majlis hajjii fi umraa qopheessuu mi bar, hangara qofaa mi bar, tun wanti xiqqishoodha. Maaltu sirraa eegaman? Masjida ijaaruun teet, masjida hoogganuun teet, maraakiza ijaaruun teet, warra ijaarame kana hundaa ulamaa'ii sana gowraa kennuun teet, akkasuma namaa qabxii bareedduu fide ala erguunis teet. Hangara qofaa mi dalagaan tee. Asirraa baateeti ummatan wajjin qindooytee qooda fudhatu qaba. Kanaafuu atis hamileen ta'e hamilee dheertuu haa taatu. Asuma wajji ammaas wanii hubachiisu. Guyyaan kun guyyaa ida gammachuu, guyyaa gammachuu. Gammachuu sana akka Rabbi jaalatu, akka Rasuulli jaalatu, akka Islaamni jaalatu, akka diin Islaam jaalatutti haa gaggeessu. Yaa haawwan, yaa abbootii ijoolleedhaa, dogoggora hedduutu argamaa jira as keessatti. Guyyaa irraa bashannana jedhaniiti intalti irraa hamuuraa dibattee, funya afaan siidhaa hamuuraa dibattee, waan hin taane mataa siidhaa haqaa gootee deemu. Kun islaaminaan kuni bashannanan jedhamu. Bashannanni guyyaa irraa takbiirtaadha. Allahu akbarii. Kanaan geggeessuu qabna malee waan Rabbi jibbuun hin geggeessu. Kanaafuu كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والرجل راع عن أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعية. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعية. Namni cufti gaafii isin irra jira. Gaafii san geggeessuutti isin irra jira jechuudha. Abbootii ijoolleedhaa, haawwan ijoolleedhaa, namuu gaafii guddoo isin irra jira. Akkasuma warri dura taa'an keenyaas hedduun wajji dhaabbatan ardhas waan dabre keessatti. Ammallee ganaadha isinirra eegganna, waan silaa barbaadu hundan wajji dhaabbatu isinirra barbaanna. Ammoo inni reefu asin kadhatan tuni waan xiqqishoodha kun. Tokko cufuu danda'a, namni tokko qabaatan tokko cufuu danda'a. 4,000,000 nama qabaatatti wama hin jirre, wama xiqqishoodha jedhama. Horiin kara biraatu ni bahaa. Baasaa, 4,000,000 waan laaftuudha huni. Baasa, abbootiin qabeenyaas keessa jirtan, wal danda'a, wal danda'a, baasa, abalootiin dandeessa kenni jechuu wal danda'a. Yoo xiqqaate namni lama waan kana cufuu ni danda'a. Kanaafuu horii keessanii Rabbi barakaa keessa haa kaa'u. Akkasumas jabaadhaan isin ja'a. Gaafii isinirra jirtu ta Rabbiin isinirra kaa'e hundaa'u geggeessaadhaan isin ja'a. Akka barbaadamutti harka tokko taanee biyya teenya nagaa goonee, biyya nagaa goonee, fakkii goonee Dirree Dhawaa tana isiin biyya namni hedduu keessa jira. Namni muslimaa as keessatti guddaadha. Keessaahuu hanga gartee as keessa jiru guddaan 70% takka 80ni muslima jechuudha dandeenya. Hangana olli tahaahu ummata dila kana keessa dila ammaas dhufe kuni hundi muslima, nam tokko keessa hin jiru biraa hanga amma biyya kana dhufe kana keessa. Hangi kun yoo irra kaanii masjidarra hirre, waan barbaadu keessatti yoo masjidarra hirre, laaftumatti waan silaa barbaadu dirree tana bareechinee tanu fakkaatu, ta muslima Dirree Dhawaa fakkaatu. Kanaafuu nama guddaatu as keessa jira. Akka wal cinaa dhaabbannee rakkoo biyyaa furmaa. Yataaman nu eeggatti. Harka qalleeyyiin nu eeggatti. Madarasaan isin eeggatti. Masjiidni isin eeggatti. Dhoortoo kana nu dadhabne oo nuti. Kanaafuu nu wajji dhaabbadhaati. Guyyaa madda galiidhaa godhan. Madarasaan madda galiitti haajama. Masjiidniinis madda galiitti haajama. Har'a as keessa hogganootni ni jira. Abbootii biyyaas as keessa jira. Dachis nuu kenna. Waan nuti madda galiitti godhannu nuu kenna. Asumaan nu ergaa ittiin geessa eenyu obboleessi keenya Hadiroon as jira. Kunoo harbileen as jiran. Jarri kuni har'a nuti masjida dhaabbanee bishaaniif kadhatuu sadaqaa dadhabne. Ifaadhaa kadhatuu dadhabne. Rakkoo jirtu kadhatuu dadhabne. Allahu Akbar. Uummata guddaa kana biraa har'a nuti waan silaa nu fakkaatu. Ni taati. Allahu Akbar. Kanaafuu hawaas ifitti hin laafina. Yeroon teenya, yeroon teessan. Akkasuma abbootii gadaa, isiniis Rabbii keessa sodaadha. Haqa hawaasaatiin dhaabbadha, akka barbaachisutti dhaabbadhaan haqa hawaasaatiin itti gaafatamtan, itti gaafatamtan. Allahu Akbar. Ni dabarti. Yoo har'a hojii tanaan hojii isin fakkaatu dalaguu baattan, abaluu gaafa akkana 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 jechuu akka gaaf seenan isin dubbatu godhaanan isin ja'a. Isin hundinuu dhiira hin jenne, xiqqa hin jenne, gudda hin jenne, gaafii isinirra jirtuu jira. Namuu gahee fi baha. Sheekotii ittuma deebi'ee, ulamaayi, hawaasi gahee teessan baha. Waa'ee warra masjidaa, imaamman, gaheen teessan guddoodha, hin beekaa. Masuuliyyaan teessan gaama Rabbitti guddoodha. Isin bari bakka bu'aa rasuulaatii bari, beeka akkasii. Bakka bu'aa eenyuuti boo? Bakka bu'aa rasuulaatii bar. Bakka bu'aa rasuulaati, ergaa Rabbii, ergaa Rabbiin erge sani bakka bu'oon isii bar. Ulamaayi, mashaayikh, yaa warra masjidaa, hundi keessan waan Rabbiin isinirraa eeguun dhaabbadha. Hawaasni kun isinirraa haqa qaba. Akka barbaadamutti akka dalaydan, akka hojjettanii isin jaa duruudhaan ajinaan dhaabbate wakkaatti tokko jarjaraan har'a hanga biyya fixannu malee isuma hin dhiifne. Amma gaa hujjaaja keenya Rabbi nagaan nu haa deebisu. Amiin. Hajji isaanii Rabbi irraa haa qeebalu. Amiin. Hajji isaanii Rabbi irraa haa qeebalu. Amiin. Nullee kan dhaqin hajji Rabbi nu haa geessu. Kan dhaqes itti haa deebisu. Kan dhaqin Rabbi haa geessu. Kan dhaqes itti haa deebisu. Nagayaan gammachuudhaan warra hujjaajii isaan keenya Rabbi nu haa nagaan nu haa galchu. Har'a guyyaan guddoodha. Guyyaa boollatti darbatan. Guyyaa xaafun ifaadaa xaafun. Guyyaa sa'ayii godhan. Guyyaa jajjabaadha guyyaan kun hundinuu. Rabbiin laaffisee fi nagaan hujjaaja keenya nutti haa galchu. Isinis gaafii isinirra jirtu dhaabbadhaadhaan isin jaa. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Hayyeegaa, maasha Allah, sagantaa teenya xumurannee jirra. Gama salaataan deebinaa. San dura namoota saffii teessan wal qixxeeffadhaa. Baarakallahu fiikum. Saffii teessan wal qixxeeffadhaa. Baarakallahu fiikum. Salaadii ciida ayaan tukanaynaa. Salaada waxaa imaamkeenna Sheekh Cabdullaahi Ducaale Waaliya.